Magaalaa Finfinnee hojii Smart Siitii taasisuuf hojjetamaa jiru keessaa tokko kenniinsa tajaajila ammayyessuudha. Kutaa bulchiinsa magaalaa Gullallee aanaa sagala waajjira tajaajila galmeessa siviilii fi jiraattotaatti argamuun haala kenniinsa tajaajilaa ordofneerra. Tajaajilamtootni yeroo gabaabaa fi dabaree isaaniin tajaajila argachaa akka jiran dubbataniiru. Tajaajilli isaanii gaariidha. Kan tana dura tureerra wanta sirraa hin jiru hunda isaatu sirreessanii immoo tajaajilli isaanii kana dura tureerra. Baay'ee fooyya'aadha jechaa. Kanan dura namni akkuma wal beekutti hojjeta ture. Amni sun hafee warri as keessa hojjetan kunis darbeedhuma nama keessumsiisu. Haala gaariirra jira wanti amma jiru. Fooyya'eera. Aanaa kanarraa wanti isaan sirreeffatu yaadu. Aanaan kun akka baankiitti sochiinsaa kan inni jiru tartiiboota namoota eegsisee kanaaf kanarra barachuu qabu hin jedha. Dabaree waan qabuuf lakkoofsa waan qabuuf namatti waan tokkooyyuu nama waan hin jiru jechaadha. Maaliif abbaan fedhe san namni sun kan keessi meeffamu lakkoofsa isaatiin waan ta'eef lakkoofsa waamama lakkoofsa yeroo waamamu haala saniin iddoo biraas kan jiran haala kan odotti fayyadamanii gaara. Hojjettootni waajjirichaa bakki hojii mijataan uumamuu fi kenniinsi tajaajilaa teekinooloojiin ammayyaa'uun tajaajila hawaasni barbaadu yeroo gabaabaatti akka kennaniif kan isaan dandeessise ta'uu himaniiru. Dhiibban hojiis nurraa hir'ateeraa jedhan. Yeroo itti barreeffama yookaan maanuwaala turetti dhiibban hojii as keessaa karaa baay'ee dhiibbaa keessa qulqullina nama dhuunfaa irrattillee faayilaa namootaa irrattillee dhiibbaa karaa baay'ee jijjiira turu. Amma garuu walumaa galatti dijitaalatti jijjiiramee jira. Waradaadha miti qabaleedha namni yeroo dhufu. Qabalee keessa anuma mataa kuni qabalee keessa umurii kanaan maala jedhuftee kannaan jira. Humni hojii kana sochoosaa jiru garuu humna nama barateedha amma yeroo ammaa kanatti. Amma maasterisii namoota qaban as keessa jiru. Haalli mana isaatii baay'ee kan nama hawwatudha. Nuunillee hojjechuudhaaf seensii kan nuu kennu turre. Jalqaba yeroo lafa gaadhumnetti garuu. Manni kun haala kanaa hin turre kompiitarri guutuu miti faayilli guutuu miti teessumni guutuu miti yeroo ammaa kanatti garuu akka baankiitti agalgilootti nuti ilaalu. Haalli waajjira keenya kanaan duraanii waggaa lamaan kanaan dura baay'ee rakkisaa ture. Tajaajila qulqullurree kennuudhaaf baay'ee yerootti rakkannu ture. Duraan faayila tokko tokko argachuun baay'ee nu rakkisa. Sa'aatii dheeraa nu gaafata. Yerootti sa'aatii tokko sa'aatii lama nu gaafachuu danda'a. Ragaa tokko tokko. Yeroo barbaannu jechuudha. Kanaaf amma garuu sooftiweerii haaraa kireeti goonirra sooftiweerii haaraa faayilaa kan iddoo tokkotti nu qabatu sooftiweerii suni koodii mataasaa qaba. Faayili nama tokko yeroo barbaannu koodii sana qabannee dhaqnee barjaa sana pirinti goonee baasuu dandeenya jechuudha. Kanaaf hanga kanatti nu gargaareera jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira galmeessa siviilii fi tajaajila jiraattotaa aanaa sagalee obbo Kaaleb Xilahuun hojii hojjetameen kenniinsa tajaajila ammayyeessuun dabalata komii jiraattotni kanaan dura faayilli koobadeera jedhu kan hir'isee fi qabiinsa qulqullina ragaa kan guddise ta'uu himaniiru. Ihee teekinooloojii maashashaayoo kamirrajaa xiraati kamirrajaa ayyaas. Fooyya'insi teekinooloojii taasifame qabiinsa ragaa irratti jijjiirama fideera. Kanaan dura komiin ragaa koo bade jedhu muudachaa ture kun hir'ateera. Haalli kenniinsa tajaajila keenyas fooyya'eera. Kanaan dura namni tajaajila argatee deemuuf yeroo dheeraa fudhata. Amma garuu kuni furameera. Hawaasnis ragaa nuuf ba'aa jira. Hojii raawwachiisaa olaanaa naannaa sagalee obbo Abrahaam Xannaa aanichi tajaajila irratti hojii fooyya'insaa taasiseen waajjiraaleen 22 tajaajila isaanii kan ammayyeessan ta'uu himanii hojii kanaanis aanichi beekamtii argateera jedhan. Inda waradaa handuu yaadagnoo nagara michuunita maftanu. በዚህ መሰረት አንድ 22 ጽፈት ቤቶችን ሆጂ አከ አነት ወጀን ከሳ ተኮ ዋጅራሌ ዲግደሚ ለመረቲ ፎየንሰ ታሲሱን ሐለም ጀታ ኡሙዳ በከውጂ ምጀታ ቆፈ ሶንታኔ ወጂን ቴክኖሎጂ አመየሱ ወጀተሜራ ዋንቲቆ ከና አከ ፈከኘት ካፍኔ ተጃጅለማን ዱራን ደበሬ እገቹ ፈዳልቶን ጅዱ ሴኑን እመከ አነቱ ሲፍጣ ከነን ጀደንራ አደበኤራ ሲስተማን ደበሬ ሳ አከ ቀፈቱ ታሲፈሜራ ሆጂን ማጋላ ፍንፍኔ ስማርት ሲቲ ታሲሱ ፎጀተሙ ከሰቲ ኑቲስ ኢርማቻ ጅራ